لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من عذاب النار ومن غضب العزيز الجبار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qara duraan dursinee faaruun guddoon Rabbiiti. Rabbi guddaa subhaanahu wa ta'aalaa dandeettii isaatiin duuba guyyaa jum'aa kaarra kanaan nu gahe, nuu gartee naga qabnu, ka islaamummaa qabnu, duub gartee ka akkana kan duuba nuu laafisee guyyaa jum'aa kan gartee nuu dhaqqabe, faaruun guddoon ta Rabbiiti. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ani yoo Rabbiin jedhe, wanni harri irra wal qaabsinnu tarbiyaa gartee oolaada asigaar, diina islaama keessatti gartee tarbiyaa guddisuu, ijoollee guddisuu, diina islaamatiin guddisii ilmaanii maan fakkaataa waan jedhu wal gaafa. Diina islaamatiin keessatti maan fakkaatu waan jedhu wal gaafan, wal garsiifna jechuun insha Allah. Qara wanni jira, dubbiin tarbiyaa ta ijoollee guddisuu tunini itti seenuun duratti waan jennaani, islaamummaa keessatti maaf feesifti, ma feesifti, dubbachuun kee ma feesifti yoo wal gaafannu, jalqaba wanni kun dubbatamuun akka malee barbaachiftuuf ta jalqaba agartee al-iqtidaa birrasuuli sallallahu alayhi wasallam. Wanni dubbachuun kee barbaachisee fadu qarittuun seenne ergama Rabbiin laallachuu, ashaaba isaa laallachuu, warreegi isaanillee laallachuu, min as-salaf as-salih, warra gartee salafu saalih warrallee laallachuu, akka warri ijoolleetti guddise, akka warri tarbiyatan tochee ergama Rabbiiti qabi, aga gartee warra ashaabaa salafu saalih warkallee dhaabi, waa war kana kan duub maal akki warri itti guddise qartan irra laallachaaf achi keessa wa fudhanna. Tanaaf nuu gaafin achi keessa yoo maayyuu hin beekne fa'a, tanaaf barbaachifta. Akka karaa kaan dhibii wanni siin barbaachiftuu fi alwadcu alhaalii lilumma, waan ummati am kee jiri kan yoo laal, waan ummati ammatan kee jiru, fannaadhiru liwaaqi lumma, namtichi amma waan ummati kee jiru kan laale, waaqi laale, yajidu wad'an sayyi'an, wanni inni argu waan dassaa miti. Nami amma haali nami kee jiru laale, wanni nu argi waan dassaa miti. Warri zamanii armaan dur dabr dheeraa nu keessa kan dabrin, wanni nu arginu akki dubartiin ta'e hin jirtu, akki ijoolleen ta'e hin jirtu, akki namni guddaan jiru. Wanni waan armaan dur dabree hin argin, waan hamtuu qofa ittiin arguu jirtu jechuudha. Ammaan tan sa'aatii kanatti waan hamtuu callaa argin jechuudha. Ilmaan dhallirra, jaartii teennirra, jaarsirra. Waaqiciyaan wanni sa'aatii namni wajjin kuniyyuu tarbiya nu dubbifti. Tarbiya ijoollee irra nu dubbifti. Wanni amma nu arguu jiru, wanni inni dubbatamuu dubbachuun keen barbaachiseef, akka lafti jirtuyyuu namni kee jirjiru yoo laalte, dubbiin tun dubbatamuu qabdiyyuu. Dubbatamuu qabdi. Maaliif jennaan, وبالتربية يمكن معالجة هذا الوضع. سبب تربية فدبنيني qorsnuu ta'uu dandeetti. Kan fa'aan ittiin qors tolfan. Nami eegii fayya dhabees deema. Akimi kanaayyuu maa fudhachuu deema? Qorsa. Qorsi kaan maan ta'a? Yoo Rabbi qorsa nama godhu, qorsi sii ta'a. Dhukkubuma naf keessa jiru sun Rabbi hojja qorsii ta'eetu maan qorsa argatte jechuudha. Amma nuyin duuba immoo hojja waan lafti kee jirti laallu, yoo waan tarbiyaa dubbanne, armunfaa duuba akka ergamaan Rabbi faan itti guddiftu, Qur'aanii maan jedha, hadiisii maan jedha yoo jenne, qorsa nuu taati. Kanaaf dubbachuun barbaachisa. Taani ammallee wanni dubbachuun barbaachisuuf, التربية مهمة لتحمل الشدائد والمصائب والفتن التي قد يواجهها الولد في مستقبل حياته. Wanni isiin dubbatamuun barbaachiftuuf, akka garte duuba gurbaan kakke kun, intalti tatte xiqqoon tun, gurbaan kakke kun rakkoof cinqi fuuldura, fitnaa adda adda takka tanallee dhufuufa dandeetu, akka inni baatee deemuu danda'uuf tarbiyaa dubbachuu barbaada. Tarbiyaa jechuun guddisa. Akka guddisa yoo namni nu harmumaa gabaabsina maan jennaan, akka ashaaba rasuulaa itti ijoollee guddifa, akka rasuulii Rabbi itti guddisan صلى الله عليه وسلم. Tanaaf barbaachisa. Taaniif wanni ammallee mawduucii keen kaarra kunini wanni inni barbaachiseef, تتبين أهمية التربية من خلال وجود الحملة الشرسة لإفساد المجتمع من قبل أعداء الإسلام. Wanni isiin barbaachiftuuf, campaign guddaa jirta, adaa'ii Rabbii, nyaaphii Rabbii, ka diina Rabbi tan booressu nu gadhiisi, kara cufaan nu gadhiisi. Aduwwiin diina Rabbii, warri diina Rabbi tan dur dhaabatu, ka fokkisuu fedhu, ka maqa balleessuu fedhu, karaa jiru cufaanitti gadhiisi, karaa fikiriitiin, karaa maaniitiin, karaa barnootatiin, karaa maaniitiin, karaa mirga dubartii ilaalu jedhu, karaa maanii ijoollee maaniitiin, maanii waan hedduun. Hayoonni kun cufti dhugarra fagoo. Nu ammumaaf barbaachiftere, akka nu duuba haali kan keessatti duuba laabudda waan akkana kayyoo siin argamtu, wanni irra namne akka nulleen fuulduraan duub waan ammoo akkaata gartee tarbiyaa ijoollee teennaa, akka isaan gartee waan akkana ka waajaha kan ka fuuliddeeffata kan fasaada xilaatii aadaa'ii Rabbii eegumduu diinan tun jalqabde oof kan akka isiin dur dhaabachuu dandeettu fi tarbiyaa haadhaaf abba barsiifna. Maaliif ennaa, yoo warri barsiifate, eger wanni kun fuulduraaf dhalootii laftana deemu didiqqoo tana. Wanni nu waan kan wal barsiisuu barbaanneef tana. Yoo ammumtan harka nu baafate, wanni am takka tana dhalootii lafaa ba'uu didiqqa kan nu gargalle laaluutti hin jiru. Am mucaa kakke xiqqa gargaltee oduu san fuutu. Ammoo takka tana tam gannaan deemuu jirta, mucaa kakke xiqqa kan wanni lafti tun eegattu. Sharriin eegatinna, kheyriin eegatinna kan waan hedduu jira jechuudha. Kanaaf insha Allah in turreeyyu wanni kun wal babarsiisuu mala irra deebine. Isiin waan ayyaadu yoo anayumaa kan callaa leen nu baatu. Ittillee dabalachuun keenya hin ooltu. Tarbiyaanii akkaataan ijoolleetti guddisanii. Fikra daa'im kanaatuyyuu naga kennitiif. Mataan isaatuyyuu nagaa argata. Maaliif jennaan waan hamaamtu cuf irra fagaata. Jechootu kaan fikra diina Rabbi faallesitullee irra fagaata. Sammuun isaatu gammachuuf diina nagaan guddateet hin jiraatu. Kanaafi akka malee barbaachiftu waan ta'eef akkasitti insha Allah laallaa jechuudha. Tarbiyaan hin barbaachisa, akka malee barbaachisa, akkanatti biftanaan laallachuu qabna, tanaaf dubbanna. Mafhuumni isii ammoo wanni isiin irra nu hubannu yoo tarbiya jenne tanshi'a المسلم وإعداده إعدادا كاملا. مفهوم jechuun akki nuti fahamnu tarbiya jechuun maanakta yoo jenne kopheessu, nam muslima kopheessu, إعدادا كاملا, qophii kaamila qopheessu, qophii kaamil qopheessu. Wanni ijoollee tarbiya dubbataniif ta'a. Ati eegem waan ilmaanitu lafan fuune muslimii ati qopheessu jirtu meetire ilmee tatte akka isiin itti madarasaa, akka isiin itti diina tan baattee deemtu yoo arra jala hin qabin oma qopheessuutu hin jiru jechuudha. Qopheessu jechuudha. من جميع جوانبه الحياة، جوانبه كرحمون لحياتي الدنيا والآخرة. Jiruu addunyaa fi akhiraatu irratti qophii taasisi. Addunyaa irrallee qophii gootu, akhiraallee. في ضوء الإسلام. Maan irratti tarbiyaa yoo ifse diinan islaama laf nuu keettan irratti. If diinan islaama laf keetti tan irratti. Akkaan duuba obboleeyyateen. وإن شئت قل, yoo feetu waan atettu, الصياغة المتكاملة للفرد والمجتمع على وفق الشرع. Akka shari'a islaamatiin yaa'ani duuba tokko tokkoon, mujtama'aan, dhuunfa dhuunfaan, hawaasan, akkasiin akkaataa gartee diinan ta islaamatuun itti nam guddifti. Waan kan wal faamsiisanii itti qophaa'uuf qopheessu akkas jechuudha dubbiin amma nuti deemu jirtu. Duuba obboleeyyan islaamaa, amma wanni jalqaba ittiin nu kennu الحث, kakkaasu. Akkamiin nu kakkaafte diinan islaamaa tarbiyaa irratti, biftamiin nu kakkaaftee jalqab suniin jalqaba. لقد حث الإسلام, islaamummaan tun kakkaaftee jirti, على تربية الأولاد, ijoollee guddisuu irra nu kakkaafte diinan islaamaa. Ijoollee guddisuu irratti nu kakkaaftee jirti. Isin dhiiroo namni kun ijoollee qabaayyuu. Ircaalaan haalleen ijoollumteen ayyu. Kaan ijoollee qaba, kaan ijoollee, kaan obboleessi keenya. Aganumaami. Yoo akkana hin barbaachisu, hin barbaachisu. Ee gariirota an callaan ooftanaa miti. Yoo akkana waan kan walitti hin barbaachisu, hin barbaachisu. Ee? Ee akkaan. Yoo hin barbaachifne lakke. Hin barbaachisu moo dhiiroo? Hin barbaachisu. Ee akkaan. Isi gurbaa namni ilmaan harka qabu gara yoo akka maata na guddatu anu fi waan nama akkas jedhu hin arginu. Adu waan fedhellee ta'e ijoolleen xiyyiin lakkii naan guddatini karaa sadan naan deemin nam jedhu hin jiru. Amni guddisaa namichi foon guddisuu jiru. Namichi guddifachuu jiru. Nuutu guddisuu jiru. Akkanaami. Ammoo an kaan baanu jiramma ka garte shari'aa akkamiin bifti diinan islaamaa itti guddisa nuun jetteen tamii waan jedhu malee namni ilmaan gaggatee biraa yoo jiru namuu sagalee bitaa fi wayaalleen binnaa fi kanaami. Min tamaariillee hin ergina, birriillee tuqa kennina, waan cufi mimmijeessina, akka tasaa wayaallee waan cufaa bashannansiifna. Mee egaa wanni nu keessaan binu gam shari'aatiin yoo hin dubbanne itti dhumnaa jechuudha. Duub diinan islaam akka malee itti fakkaafte. Waan ibliisi akka nu gartee itti keewwata iyyuu kan Rabbii waan jedhe: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. Amma arma dubbii akka nu jalqaba uftisinee ijoollee teennallee ibiddi jala hoo. Tissin Rabbiin itti nu yaama. Quu anfusakum, lubbu teessan eega, wa ahliikum, ta war keessanillee. Maan jala eegan? Maan jala wanta godhan? Ibiddi jala akka malee wanni godha. Ibiddan nu eegataami. Yoo nu waan dasan hojjetin ibiddi naartiin nama eegata. Siif ilmaan teellee sirriitti fi jabaadhaa, ibiddi san jala uf baasaa. Ayyee, fuula dhibii Rabbiin waan jedhi kakaasa diinaa tanaan jalqabnenne: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. Warka kee salaata tajaj, irratti obsa. Amma ka jechuun maali? Gareessa oofu jira. Warka kee jechuun maali? Ijoolleen kee jirti, jaartiin kee jirti. Gar salaata oofaa jechuun sitti abbaminaati, sitti itti gaafatamaa. Duub tanaaf sin jechuu jirani. Tummaan jennaan tunuyyuu maan garsiifti? Yaani itti kakkaasa, Rabbiin itti nu kakkaas garsiifti. وقال عز وجل، ربي وان نجد: يوصيكم الله في أولادكم، يوصيكم الله في أولادكم. Akkan jechuun maan? Ilmaan teessan keessa dara isanif dhaamataa Rabbiin. Laala, dub filata wasan hin jedhu. Nuyi nam ijoolleen akka mata nu jabaat, ijoolleen haadha abba, ijoolleen akka malee akka nu tochuu jirti, ijoolleen akkana wanni nu haasofnu tam wam ijoollee qofa. Akka mata nu jabaa, akka nu dur dhaabat, ilmaan barana, ilma bakka wanni nu baranta jajjiimne haasofnu ilmaan bara kana kartanii dhiiroo ajaa'iba ajaa'iba bakka waan cufitti tafsiire. Anam ijoollee dubbadhaa tun ta'inu eegan fula dubbiin kaateef isanitti mufan. Ijoollee dubbachuuti, ijoolleen mataan jabaannee hin jenne beeku. Fuula dubbiin kaateefiif deemuu jiru malee ijoolleen mataan jabaannee maa akkan jettan hin jenne. Ilmaan barantaa, ilmaan maanii, ilmaan baranaa, ilmaan akkanaa, haadha abba maantaati. Ilmaan tan haadha abba dubbi diddi maali? Akkum ilmaan tunin haadha abba haqqisii guutuu malta Rabbiin dhaamate, ilmaanillee dhaamata Rabbiin. Ilmaan iyyuu duratti ilmaan dhaamate iyyuu Rabbiin. Har'a gurbaan kun gaaf kan dhalate, daa'imni kun gise dhalate, waan tokko qulla dhalate. Haadhaaf abbaa malee namni biin achuma dhalate. Achuma ka'ee gana sidhaanii mire, achuma ka'ee ilmaan barana ta'ee mire, achi ga'e dubbiin achi kaate, achi kaate. Achuma ka'e. Gurbaan ati akkam faarsitu, gurbaan ati akkam waan isa barandee dubbatu kun beekta, gaafa dhalate inni waan tokko harkan qabu. Qulla dhalate, daa'im diqqa uman been haati muchoosifte akkas jalan laffaatee naf dhiqanii fi namatu daa'ee fincaa'ee tamaarii geessan harqabanii waan akkana kana jijjiiru. Duub dubbiin fulumittafti qabde jechuudha. Kanaafi hatta Rabbiin garbooti isa hin faarse. بأنهم يقولون، waan garbootii Rabbiitu jette dhageette: ربنا هب لنا kan jettu du'aa godhatu. Warra kanayyuu faarsa. Hatta waan inni faarsan dhageettani: ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. Akkan jedhanii du'aa kadhata warri Rabbi taman, warri garboota Rabbi. Yaa Rabbi, nuu kenni. Nadheen teennirra, ijoollee teennirra waan ilsi teentun irra gammaddu. Wanni du'aa hin jalqaban. Duub jalqaba daa'imi كل مولود يولد على الفطرة. Kamuu gisee dhalatu uuma Rabbi qulqullichaan dhalata, qulqullitti. فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. Haadhumaaf abbaa yookaan Yahuda godhee, Nasaara godhee, warra gartee ibiddi gabbarullee godha. Haadhumaaf abbaan harum isaanii mul'ata jechuudha. Yoo akkana jalqabee nu namiin komiin bir jiraachuu jirtu iyyuu nurra kaata. Daa'imni sitti guddisuu jiru. Kanaaf guddisii daa'iman barbaachisa. Waltimuun kennallee ni barbaachisa. Biftiin Islaamaatiin maal fakkaatiin ni barbaachisa. Akkaataan nu ittiin guddifnu qara obboleeyyantii Islaamaa ta jalqaba jaartii dassa filachuu. Jaartii maan dassa, الزوجة الصالحة. Yaa Rabbi, jaartii dassa nuu baasa. Wanni rizqii Rabbitti garuun fedhoofaa. Yaa Rabbi, rizqii beekta, fuudhii kulleen jaartiin tulleen rizqum Rabbiin nam Rabbi sodaatee qajeelchu. Jaartumallee beekta, abbuma rabbi sodaatee rabbii wam dasaalee qajeelcha. Wanni wam akkana kana warri sodaate yaa rabbi nu taasisa. Warra rabbi sodaate rabbi tolchin. Rizqii dasaalee rabbi nu kennin. Rizqii horan tam nyaata ta'an jalla seena. Duuba الزوجة الصالحة والزوج الصالح، jaarti qofaa miti, jaarsi dasaallee filata. Jaarti dassa jalla inni hoggana jaarsi cinu dassa jechuu warri akkas jedhani faalla dubbii jaarti dassa calla inni hojjaan jallise. Eger faallan dubbii maa beekta? Eger jaarsi cufte eger dassaaf se'a nu lakki homan hin jenne akkanuma qalbii nu filadha gaara nama hin bahin dubbiin achi hin jiru. Jaarti dassa filadhaallee jira, kanaaf jaarsi dassaallee akkasuma filata. Jaarsi dassaallee wanni gam kan calla qaban hin jirtu. Gara beeki shari'aan islaamaa qixxummaa hojjetti, gam cuf qabdi. Hojja bee haqqi jaarsaaf jaartii dubbattu yoo kanallee shan dubbatti, kallee shanum dubbatti, hin dabsitu. Wallaahi diinan islaama takka gargar nam hin baafne, nam hin dabsitu, mirgi namaallee hin eegdi. Tun dubra tammaanii warri xilaati islaama jechuun lafun dhaab akka biyyaati diina islaama tanatti yoo ana dubrayyuu mirgi dhowu wanni agisii mirga eegefiyyuu hin jirtu. Duub jalqabii jaarti dassa filatan, jaarsa dassa filatan. Eessa dubbitan fudhan? وتعرف حديث بيتني: إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. كلام كن كديرة سدو فزوجوه. كنم نم ديرة نم توكيوني سني قد فيجر كما ربي صلى الله عليه وسلم. نم توكيوني سني قد من ترضون دينه، نم دين سسن جالة، نم إسلام خدين جالة، وخلقه، nam amal isaa gaarii, amal dassa jaalatan, nam islaama ta'uu qaba. Nami ijoole ta'e hin fuudhu nam islaamati. Nam islaama hin ta'in ijoole teessan hin kenninaaf. Nami islaamaa intalta ta'e ka fuudhu nam islaamati. Jaarrolee yoo nami islaamaa nam hin fuudhin araara yaatullee dhiisa furra. Dhuga dubbanna beeku. Nuhini ijoollee ta'in an amma nami hawwattimuu jiru kun muslimtoota. Akkana dubbii hubadha. Warra muslimtootaa kamiin rabbi seenee salaatu. An nam dhibiin haa ta'uutiin jedhamu. Maa akkan naan jedha abbaan jedhan nam suniin hin jedhu. An nam islaamati jechuu jedhu. Nam moonatan kee jiru ka islaama fi mashaariqil ardi wa maghaaribihaa, ka fula dhiituuf ka fula baatuun jirullee cufaan jechuu jedhu. Ka fula feeti jiru. Yaabaloo qofa fedhe ka jiru miti. Fula fedhe ka jiru dubbitan isaan jechuu jedhu. Maarree wannan jedhuunif dubbitana dubbi nam cufa dubbi dirqama namni islaamaa kamuu itti buluu qaba jechuudha. Nam tokko yoo inni isanii gad dhufe ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam ka isan diina isa jaalattan, ka isan amal isa jaalattan, intalteessan kennaafii. Jalqabii dubbiitu. Ees fulaantu nam gartee soda rabbi irra beekan silaaftu ka sodaat rabbuma beeka, ammoo namii namillee waluma arga, nama akhlaaq dassa qabu, nama diina qabu, nama islaamummaa qabu kennaaf. Yoo kennuufi baattan takun fitnatun fil ardi wa fasaadun kabiir ergama rabbi. Wallaahi fitna guddaa laftanii irra ballata, fasaad guddaa ballata. Ijoollee teessa yoo namii isan wanni jettan isanii gad dhufu nam dassa isan dassa jettan, ka diina qabu, ka akhlaaq qabu itti kenna dafaa. Taakoo ittiin ta'ina, tarba ittiin ta'ina. Nulleen amma achi jirra. Fulaan nu jirrulleeni duuba fulaan nu jirru taalleen isanuun beektani. Fula nam kadhate isanuun beektanii. Nulleen nami nu laallu amantaa fedhellee haa ta'u dhiisu. Sun dubbiyyuu irra hin qabnu. Kun akkanum laalanii onni xiqqoo namni xiqqaan dhufuutti hin jiru. Abbaa qabeenyati namichi nama ajaa'ibaati. Hin dakatina, namni bee durattu ardi lafti sochoote nama ajaa'ibaa dhufuu jiru. Wanni ajaa'ibis kan xura addunyaa ta'a. Wanni inni ajaa'ibaa ta'e xura addunyaa ta'a inni baatee deemu ta'a. Yaa Rabbi, addunyaa alaala bal'oo yaa Rabbi nuu kenni. Amiin. Beek addunyaa illee jibban yaa Rabbi nuu kenni. Amiin. Rizqii alaala bal'oo yaa Rabbi nuu kenni. Amiin. Siniroo rizqii jibbina. Rizqii alaala bal'oo yaa Rabbi nuu kenni. Amiin. Har'a namni feenta ta'a yaa Rabbi nuu kenni. Amiin. Ta khayriin falata yaa Rabbi nuu kenni. Amiin. Ta masjidaan jaara yaa Rabbi nuu kenni. Amiin. Ta namaa walti ta namaa walti naqa yaa Rabbi nuu kennin. Amiin. Ta islaama walti naqa yaa Rabbi nuu kennin. Amiin. Ta dhiiroo namni tokko faa Rabbiin na hamedha. Duuba nu fulaan nu shabaab taakoo taane yoo inni dubru kadhachuu dhufu bakka yoo inni wan qabaatin, yoo inni xiqqoo tokko min keessa soofa wayii hin qabaatin. Yoo inni hojjata wayii beekaa waan waa wayii fa bankii waan akkana kan fa hordofanii fa yoo waa ittiin himine nama om xiqqoo tokko hojii socho'u. Kabeetta yaani bishaanum wayiillee bibbitatee akaa illee bubbuluu jiru kana namni gargar hin millatu. Dhiironni akkana Rabbi sodaachuu jirra. Maaf nami wa butaa beektu san gara. Nu waan butanillee hin dhowwina, kitaaba keessa hin jirtu. Waan butanillee kitaaba keessa hin jirtu hin dhowwina. Nu kitaaban deemna, kitaaban dhowwina. Wanni butan kitaaba keessa hin jirtu. Nami kitaaba keessa qaba gad dhufu. Kitaabii kataa kan dubru fuudhanii ittiin butanii ittiin dhaabatan dhoffachuun kitaaba keessoo jirtu. Waan hin jirre hin jirtu jedhanii nu dabranii mi? Ammoo duuba maanta kan nam godhuu, maanta kan nam tolchuu jiraallee tulleen, duuba tulleen akka gaafiin akkaati anumatti ofiin jechuu jirta nam. Beeka laalchuu miti. Maaf nami wa butaa jedhee akkan tataa'ee of gaafachaa dhaqee isi badaa, maaf nami wa buta? Isi itti maa dhandhe? Dhiiroo wan butina jenna. Ajnabii kopha hin baaniini tassaa miti yoo jennu, wanni eessa nurrumaan dambalaati. Eessa nurrumaan dhangalaati. Ufuma nurrumaan deemu jirtu. Yoo an akkan laalee argu, wanni namni rakkachuu jira. Bifum shari'aa tanuma armalaaluma inni coccokne itti hin taane yoo deemanii, namni waan kaanii itti ba'uufiyyuu gana wagga tokko irra fudhatti. Gana horii kuufachiifti. Awwaan taarikii nami intal dhale dhufanii kadhatan. Kaduub ufuma duuba gaaf kuta tokko irra barsiisi irra qabee beeka, waan akkasii rabbi na barsiise. Gaaf intalti isaan kana jiru, intalti nam koolleejjii fa fixe, nam yuunivarsiitii fa fixe, duuba waan ajaa'iba ka Rabbiin kun na argisiise kaan namni natti himin, kuta tokko qabanii akka koolleejjii barnoota isiin barattee waan itti balleessi kaan, waan itti baase kaan, waan kan gana herregata. Beeka akka itti baaftuuf. Isi gurbaa nama kun gara wamdassaa hojjete. Daa'ima ofii barsiise, itti kenne, itti baase, kasaaraa dhibi qaba. Amma kattakatan isa baaftuuf qarbaan kan hojjete inni waan akkana hafaa jira. Fula dhibiitti argan yaabaloo hankee jiraatu illee hin beeku. Wanni fulaan cuf beektaa armaaf dharrii tontuun wanni isii gargar jirti. Akkuma gargar quftumaan gargar jiruun namoonni isa cuf gargar jirti. Wanni kaayyoon akka laal beekta, rakkoo cinqiitti waan kan nam godhe, nami gartee waan kana bobba'ee kara laafifata. Yoo kadhaa deebi'e adoo kun kana waya 10 fide dhanu, adoo maanii fide dhanu, adoo waan akkana jedhanu, nami wanni shari'a irra gore namum gaargalchiisa. Adoo akkanumaatu nami kun waggaa waggaa ganaatti irra deema of sodaata. Maanta duuba minnilee dafe fuudhee dabraan. Amma intalli inni fuudhee edalaan bule nami mina deebisiira. Ammaan tan dirqama muntayyoo jedhanii qoromsi xiqqaa tokko jala si dhaabanii waan makkan maal jedhanii wayum lamaan tokko jedhanii yaa rabbi maal jedhanii maanta gargar itti dhaabatan karaa qallaalii jechuudha. Biyyiti karaa qallaalii kan jette deette tarakkatti jedhan shabaabii. Karaan sunillee duub shari'aallee miti. Nullee walum gorsinee da'wa goone, akkasiin nami nam islaamaa intalisa deemee kadhachuu deemu namum sheekota ka akkana kanaan wal qabate kootta dhiirota naa godhe, waan akkasii ka Yaaballoo keessatti hojjanne jira. Kanami waan kan dur dhaabachuu hin danda'u argane naan sheekotu fudhatee min biyya kaan dhagennaan akkum shari'aatiin fixaniif hedduullee argina ammallee asillee keessatti. Insha Allah Rabbiin sulle lafirratti yaa Rabbi nu bal'isi. Yaa Rabbi nu bal'isi. Ilmaan teenta shabaaba tan fuudhinillee yaa Rabbi tunuu fuudh. Akkanum tataanii aameen aameen jedhanii yoo gargalanii namni socho'ii godhee waan barbaadan wataati. Juhdi abbaalleen barbaachifti. Duuba tun tagam dhiirati nam diina qabu yoon isin gadhuuf kennaafiin tokko nam diina qabu ilaalladha. Tarbiya gubbaa jira. Hadiisi dhibiin ammoo fadfar bizaati diin. Taribat yadaak. Intal diina qabduun milkaa'i. Harki kee lafatti maxxanuu. Kan jedhame yoo akkanaa lachuun laalan jechuudha. Ijoollee guddisuu fi jalqabaa intal dassa laallatan. Lammaffaa gurba dassaallee akkasuma laallatan. Wanni intal callaa hin jirtu. Gam cufamaa waan diinaa laallatan. Insha Allah jalqaba gara amantiin nama tokko ta'uu qabdi. Nam islaama kan ta'in ijoollee teessanii fuudhin. Sharxiin qaraatu islaamummaa qabaachuu qaba. Bas. Kufriitti hin ergina, ibiddatti hin ergina. Waan akkanaallee nam keessa seenellee hin deeggarina. Watacaawanu alal birri wattaqwaa. Walaa tacaawanu alal ismi wal udwaan. Waan hamtuura waliin gargaara, waan dassarra wal gargaara. Tun akkaan. Taan dhibiin ijoollee guddisuun duratti wanni jiru. Adoo ijoolleen hin dhalatinuu du'aayii godhatan. Adoo ijoolleen hin dhalatinuu. Beekta, ijoolleen eegi dhalateen duduubni nagaa argachise. Adoo isiin hin dhalatinuu Rabbi kadhatan. Adoo isiin hin dhalatinuu. Addu'aa'u akka Rabbiin si razzaqu, eegartee dhurriyya dassa akka Rabbiin si razzaqu. وهذا قبل أن يرزق بالأولاد، قبل أن يرزق بالأولاد، adoo ijoolleen argatiin hin durattu iyyuu Rabbi kadhate. رب هب لي من الصالحين. كلام رب هب لي من الصالحين كذا. Akkanaan gad deema dhuftee jaarti fuuta. Akkum fuutu fuutu, yoo fuutu, yoo fuutu, waan dhibi dhiisa. Diinan Islaamaa gizee jimaa'ii godhan, gizee jaarsaf jaartii waliin bultu, hadiis kee jirti, du'aayi jira. Akkanuma gaggabanii du'aayi jira. Itti ariifacha jalla durattu du'aayi jira. Waan sanit deemuuf du'aayi jira. Laa, Rab kadhata. Du'aa jechuun Rab kadhata. لو أن أحدكم إذا أراد أهله قال بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. دعاء gabaabduu san dhiiroo. Namni tokkoon keessa yoo garte jaartii ofii waliin buluu fedhe maan jedhee kadhata? Bismillaahi. Beekta, waan ajaa'ibaa, sagaleellee yoo nyaatan maan jedhan? Bismillaahi. Sagalee iyyuu bismillaahi jedhan nyaatan. Yoo ati bismillaahi jedhin maanti nu gad dhufe? Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam si waliin sagalee tan nyaate jedhanii si waliin nyaatan. Sagalum nyaatanillee bismillaahi. Waan akka reefu kan kaadaa wagoon bismillaahi ni jalqaba. Barakaa keessa hin jirre. Jaartii ofiillee waliin buluuf deeman maan jedhan? Bismillaa jedhe. اللهم جنبنا الشيطان, sheexan irra nu fageessa, وجنب الشيطان, sheexanallee fageessa, ما رزقتنا, rizqii waan nuu kennuuf deebisan yaa Rabbi nurra fageessedha. Beektaa, rizqii daa'imni as argachuuf deemtu kun rizqii Rabbi nama kennuuf deemu. Rizqiin nyaata, dhugaatii, sagalee, ruuzii fa'a, yoo waan akka buddeena kan hin ta'in isan tadhi biyyoo seetu. Am rizqiin beesse qof callan seena. Beekumsi rizqii, ijoolleen tun rizqii. Anam waan ijoollee kee jira. Waan rizqii nu gootuuf deemtu kana yaa Rabbi gartee nullee irra fageessi, sheexanallee nurra fageessi jedhanii jalqaban. Duuba فإنه إن قضي بينهما, yoo wanni sun murtoofte Rabbii wasiiqa kenne taate, sheexanitti dhiyaate ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Yoo akkana duub du'aa illee ni barbaachisa. Waan tarbiyaa kee jirra. Adoo ijoolleen hin dhalatinuu Rabbi kadhatanii, eegisullee jaartifiillee gisee waliin bulan bismillaahin jalqabanii. Waan akkana kana hin feesiftii jennee reefu waan isiin feesiftuuf illee cufaa dubbanne. Maaniif ennaani, ijoollee guddisuun itti gaafatamummaa guddoo ka gartee haadhaaf abbaa gubbaa jirtu. وإنه للأسف الشديد أننا نجد أن كل من الأب والأم قد تخلى عن تلك الأمانة، فالأب في وظيفته وربما الأم أيضا في وظيفتها، والضحية هم الأولاد، والضحية هم الأولاد. Waan ajaa'ibaa, waan akka malee nam gaddisiisa. Akka malee wanni nu arguu jiru, abbaa faadhilleen la ilmaan tan lakkise, amaana guddoo kan geekan ya lakkise. Abbaan dalaga deemu, hojii deemu, waan adda addaa hawoo oofatu gultama. Mumkin gis tokko tokkoon amma hojiin lafa irra babal'atte, namni cufti gamuun gamaan alaama mallattoo qiyaamaa irraa. Mallattoo qiyaama irra beekta, jaartittu jaarsujii irratti beeshara waliin ka'ee deemaa jedhame. Beeshara waliin oofti jedhame mallattoo qiyaamaa. Jaarsi durii wanni namni beeku jaarsatti hojjetee danfee wanni dhaabe. Amma immoo jaartillee beektaa kun jaarsa kaan dhaphattee naafsi hagum tokkootu lafa jira. Tamuufuu mallattoo qiyaamaa irra gartee wajjiin daldalayyuu seenuuni mallattoo qiyaamaa irraa ishee. Amma atillee mumkin fula tokko taatillee garuu hojii kan fabatte. Wanni dutan keessatti baduu jiru ijoollee jechuudha. Wanni akkanuma wanni cufa lafa fudhattee bineensi dabruu ni jiru ijoollee jechuudha. Ijoollee. Maal ennaan hatta waan biraayyuu dhiisi, yaayyuu darbatanii fula afaan namni waan namni afaan hin beekne dur buusan. Wanni nu abba kadhannee haadhaaf abba kadhannu qara waan dura an yattaqi Allah, akka warri lachuu rabbi sodaachuu. Rabbi sodaachuu qara haadhaaf abbaa waan dura rabbi sodaachuu. Itti gaafatamummaa guddoo jira. Haadhaaf abbaan jalqabdi. Yuusiikumullahu fi awlaadikum, rabbiin reefu itti aanu. Rabbiin jalqaba ijoollee yuusan adaraa dhaamatee jira. Akkuma nulleen teennee ijoolleen akkan nu gooti, akkan nu dhageettu, akkan mata nu jabaatti, ilmaan barana, ilmaan maanii, nulleen akkan na dhaane bitta. Akkuma nu tattaan kana Rabbiilleen ammoo jalqaba dosiin sin dhaaninu, adosiin ilmaan barana maqaa nuti hin bayinu, ado maani maaniin kucuuf hin dhufinu, durattuyyuu dhaamsi sin dhaamate. Ijoollee jabeessa inni dhaamate. Rabbi dhaamate. Rabbiilleen dura dhaamate beeku. Nullee dhaamsaa lafa uumne eegi wanni ta'e ta'ee irra baate bitta akkana akkana akkan na godhe akkan na godhe. Diina Rabbi hin barsiifan, adab hin barsiifne, Qur'aan Rabbi hin barsiifne, hadiis Rasuula hin barsiifne, madrasaatti hin ergitu. Ani iskuuluma baratan hin jedhu. Iskuul birri itti baasuu jirtan hin beektan. Birri itti bahu baasuu jirtan hin beektan. Ishi diina tan maa akkan namii qancaasa? Maa akkan namii tuffata? Maa akkan xiqqeessa namii? Isi talli akkanuma itti baasan otulfaatee ajaa'iba Rabbiiti. Guddisi ilmaanii haadha abba jalqaba. Nu amma akkuma reefu isaniin jedhe ijoollee guddisuma jirraa isaniin jedhe. Bif diinatiin deemu jirtiin waan ganaa yoo Rabbi da'wa keessatti tolchine juma kanaan hin ta'u, juma sadiinuu fudhata da'waan kun. Juma 3 yoo xiqqeessinuu fudhata, juma 3 yoo Rabbi. Ijoollee hin quubsinaa, wayaalleetti binnaa, nafaalla gabbinu. Jaanib gartee keessa karuuhii suni dedhuu jira. Guddisi bakcuuf seenuu mala. Hamtuunu sun, karuuhii sun, ya qopheessine irra dhaloota kana. Ijoolleen tun ganaa ol guddachuu jirti, dhaloota ol guddachuu jiru. Alleen ijoollee 5 qabdi, atilleen 6 qabdi, atilleen 7 qabdi, atilleen 10 qabdi. Atilleen nami gari akka malee maashaallah Rabbi itti bal'isee nadheen afurfaa hagari 30fa qaba. Hagari ijoollee fiitu gargariyyuu hin beekan ajaa'ib. Nami wayii gaaf tokko waa gaafatanii ijoolleen tagame jedhan innaan badaa 24 ta'in na jedhe. Ijoolum isaa beeku. Si wanni hin beekne yoo karaa deemanillee nami gari yoo of qabaatu duufa dhala beeku. Duub gartee badaa wanni 23 ta'in na 24 ta'in na jedhee beeluma isaa jiru. Haa kan Rabbi itti bal'isee illee jira, yaa Rabbi nama kamuu itti bal'ise. Duuba ijoollee yoo diina Rabbii ittiin ergin, yoo diina Rabbi kanatti hin jabaatin, yoo birri ittiin baasin, nu amma akkum tamaarii itti baafne irra kan sun an tamaarii ma tamaaran hin jenne kun qophaan madrasa ma xiqqeessitanii jechuu jira. Ma hin mari'an guyyaa kan jiru sheekiin kun namni barsiisu tan dhiisa ma taa'ee namni hin mari'an, ilmaan teenneessan barannoo barnoon dhabuu jirti, ma taa'ee namni horee namni misaajitti dhiyootta wanni jedhamu man ta'een akkaataa kan cufu keeyyachuu qaba. هذا مربي الروح والروح جوهر. Nami wayii akkan jedhe nan ka wanni jedhu murtii kenne abboo nan beekta madrasa qaraasis ka Quraan Rabbi barsiisu ka akkanaa jira kaan abba dhala. Abba dhalee fi mudarrisii Quraan Rabbi qaraasisu yoo laalanii kamitti abba kaalleen hin dhaleemi ka barsiisu Quraan jirullee abbaa beeka. Waan ajaa'iba abbaa ajaa'ibaatii yoo dur nam tokko ka akka malee yaani qarumma qabu waan kaan hedduu seenee waa dubbatee jedhanii kaalleen ilma isaatii kaalleen abbaa dhale kun madrasa qaraasisa waan jedhe namtichi abbaan dhal kun nam naf isa guddisee jedhe wal jismu kassadafi nafi nama kun akka baalaa. Akka offee waan tokko beektaa, offee wayii waanuma keessa hin jiru isin akkan jirtu akka waraanan offee wayii. Wanni nu sagalee nu nyaachifnu, wayaan nuti binnu, gabbisaan nu gabbimtun yoo wanni diina bira jirmaani offe. Namtichi Quraan, sheektichi Quraan qaraasisuu jirkaani nam ruuxii guddisuu jiruu jedhe. Warruuhu jawhar. Ruuxii jechuun waan faayi namni hin arganneedha. Faayi guddaa namni hin arganne ruuxiin. Yoo akkana fulaan ruuhiin ilmaan teennatti gabbatees, bakka diina Rabbitti qaraamuu jirtu, bakka diina Rabbitti deemuu jirtu, bakka madarasaan jiru. Madarasa yoo ni laafe waqasa calla yaa'ina. Maaf laafe dhaatataa guddisa. Har'a nam tokko guddisa gara danda'e. Madarasaan kun beekamaa yoo isin jedhani, maal wanni nu beenu tanu, wanni nu beenu waanum kara gucciifne haasofna. Kanaaf inshallah wanni kun itti gaafatama gurguddoo yaa'ni hanguma tokkottu gadi hin seenne waan jedhu warri shi'iri dhaatu tanaan gabaabsina. ليس اليتيم من انتهى أبواه من هم الحياة وخلفاه ذليلا، إن اليتيم الذي تلقى له أما تخلت أو أبا مشغولا. يتيمي نما نم بيتا يتيمي سلا بيكما نما بان كمنا كنامي kan callaa mitii jedhan. Jajjabduun tokkotamii jedhan, nama haadhaaf abbaa qaba, ka haadhaaf abbaan labbuufte bira yaate, shuguluma fi gulbadde achiin abbaa inum qaba, maqaa haadhallee inum qaba. Kaan inni beekamaa lakka abbaa yoo abbaan du'e kun inni yatiimu gam shari'aallee namni hin beeku. Ka ajaa'iba dhibiin kasan ammoo armaddeetanii nama abbaallee qabu, nama haadhallee qabu, ka gargalte millachuutti hin jirre, ka laaluutti hin jirre, ka inni armuma gadafe shugli fi gulbatanii daa'imni kun asitti du'uu jiru, asitti baduu jiru, asitti gartee diina dhabuu jiru. Yatiimi badaan tokko ka achiin abbaan du'e hin du'in kanaa jedhu. Kanaaf wanni waan jajjabdu duuba obboleeyyan ta'enna. Duuba ijoollee guddisuun akka malee barbaachifti diina Islaama keessatti. Sa'atii namnu keessa jin kun ka fasaadii babal'ate, ka ijoollee teen nadheen teen akka isii yaat arginu, ka ijoollee teen ta hayimaa akka isii yaa hojii arginu hin gartanii, bifti namaa akka isiin jirtu arginu. Laazima nami guddis ilmaan teenna wal barsiisuun dirqam ta'eefi waan kana arjal qabadhe juma lama sadiillee wanni nurra fudhat sabra tokkum tokko walti nam sa'atiillee nurra qabdee waan jirtuufi armuma dhaaba gartee. Rabbii war waan dhagatti fayyadamu yaa Rabbi nu taasisa, yaa Rabbi nu taasisa. Lafteen talli laf nagaa yaa Rabbi nu tolchi. Islaam keenya kalli Islaam nagaa yaa Rabbi nu tolchi. Islaam afaan tokko dubbate yaa Rabbi nu godhi. Islaam gartee diina irra wal qabate yaa Rabbi nu taasisa. Islaam diina sabab isaatiin gartee ol kaatee gartee duummaan jennaan guddattee guyyaa qiyaamallee jannat keessa milkaa yaa Rabbi nu taasisa. Ikhlaasallee yaa Rabbi nu kenni. Bokka rahmataallee yaa Rabbi nu buusa. Kunoo cubbuteen deebisuu jira onanaallee rooba dhaabatee gadhuuf sharra dacha'e. Wam nu kee jiru takka hin jiru, daba cubbu nu kee jiru takka hin jiru. Nami tokkollee dhebel hin jedhina. Ufiin jalqaba, natti akkan daba, natti akkan waan hamtu hojjeteen jalqaba. Wanni wam kana lafir faca'e akkan ta'uu jira. Yaa Rabbi nu araarama, akka nu jirri ilaalin. Yaa Rabbi nu araarama. Armumadhaa. Wabillahi tawfiq wa sallallahu alaihi Muhammad.